Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota koo ergaa gabaabduun isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hundi keessan ol sasseenaa YouTube irrattis dabarsaan jira. YouTube chaanaalii koo kana gararraatti nan maxxansa. Hundi keessan subscribe godhaa. Peejii koo warri follow hin goone ergaan koo na fayyada jettanii warri yaaddanii na warri na hordofaa jirtanii peejii koo keessa sesseenaa. Follow na godhaa, like godhaa. Ol sasseenaa. Ergaa dhala namaa hundumaaf fayyadu lubbuu keenyaaf galaanuuf ta'u nu fayyaduun qabadhee dhiyaadhee jira. Ol sasseenaa. Seenaa seenaa. Hayyee egaa mata dureen koo har'aa dhiifamni galaa lubbuu namaaf ta'aadha. Obboleessa koo, obboleettii koo, firoottan koo, miidhamni kee, madaan kee, cabni laphee keetii jechaan ibsamuu dhiisuu danda'a. Haala sirra ga'een akka namaatti, akka maatiitti, akka sabaatti gara jabummaan sirra qaqqabee yookiin immoo gara jabummaadha wanti sirratti raawwatame akka ati deebitee mataa kee ol hin qabanneef rukutamtee waqaramtee mataan kee akka gadi cabu godhamtee ta'uu danda'a. Garuu wanta tokkon jechuu barbaada. Yeroo addunyaa kanarra jiraannutti dhalli namaa hundi beekees ta'e itoo hin beekin cubbuu adda addaa hojjeta. Namni cubbuu hin hojjenne hin jiru. Dhiifama gaafachuudhaaf yeroo gara uumaa keenyaatti dhiyaannu immoo yaadi jalqaba gara jireenya keenyaa dhufu nuunis namoota nu yakkaniif dhiifama gochuu akka qabnudha. Ija namummaan yeroo yaadamus garaa keenyatti haaloo ulfoofnee dhaluuf miixachuun dhukkubbii guddaa yookiin peenii guddaa qaba. Haaloon dhalatu sunis dhalatee dhaloota nu dudduuba jiruuf yookiin ijoollee keenyaaf gatii guddaa baasisuu danda'a. Firoottan koo, yaa lammii koo, gaarii yeroo namaaf hawwitu, gaarii yeroo namaaf ooltu, siifis gaariitu ta'a. Dhiifama gochuun dhiifama guddaa sagaleen mucaa kootii gaggalaa jira sin jeeqa. Yaadi keessan gara koo haa ta'u. Dhiifama gochuun ulfaachuu danda'a. Dhiifama gochuun salphaa miti nama miidhame tokkoof, nama garaan isaa jabaate tokkoof. Garuu immoo adeemsaan lubbuu keenya, jireenya keenya shaakalsiisuun wanta Waaqayyoos jaallatu, wanta nuunis nu fayyadudha. Dhiifama yeroo goonu kan darbe otoo hin taane kan fuuldura keenyaadha kan nuun sirreeffannu. Dhiifama gochuun sammuu qulqulluuf miira tasgabbaa'aa akka qabaannu nu godha. Dhiifama yeroo goonu fuulduratti tarkaanfanna. Mul'ata keenya galmaan ga'uuf hedduu nu gargaara. Nagaa namaaf laata. Nagaan immoo madda gammachuudha. Dhiifama gochuun xurii keessa keenyaa akka qulqullaa'u yookiin akka qulqulleeffannu nu godha. Dhalli namaa waan facaase haammachuun waan hin oolledha. Hammina sirratti ta'e, jallina sirratti ta'e, gaarummaan mootu siif mo'icha. Jallina sirratti ta'e, jallinaan deebisuu otoo hin taane, hammina sirratti ta'e, hamminaan deebisuu otoo hin taane, Jallina hammina sirratti ta'e gaarummaadhaan yoo deebistedha kan siif kan nuuf galaa nuuf ta'u jechuudha. Dhiifama yeroo gootu nama sanaaf qofa otoo hin taane laphee kee cabee keessa kee madaa'e garaa kee madaa'e qulqulleeffatta. Ittiin of wal'aanta. Nama sanaaf miti siin si fayyada. Saayintifikaalis haaloo garaa keetti qabattu, namatti garmalee yeroo mufattu, yeroo aartu qaamni keenya, dhagni keenya hormoonii koortisool jedhamu uumaa jedhu. Koortisooliin sun yeroo asii ol ka'u dhukkuba adda addaadhaaf nu saaxiluu danda'a. Isaan keessaa inni kaan inni tokko dhukkuba garaachaadhaan nu saaxiluu danda'a. Ulfaatina dabaluu yookiin furdina garmaleedhaan nu saaxiluu danda'a. Dhiphina garmalee akka dhiphannu akka nagaan qabaanne nu gochuu danda'a. Dhukkuba sukkaaraa, asmiidhaan, dulluma umurii malee yookaan immoo walitti butiinsa gogaa fi du'a umurii maleef illee nu saaxiluu danda'a. Argitanii yaa jamaa yeroo aarru yeroo namaaf haaloo ba'uudhaaf dubbii namaa garaatti guduunfannu dhiisuurra jechuudha. Kan miidhamu nudha. Sababiin isaas yeroo garaa keenyatti qabannu Wanta hedduu keenyadha kan nuun dhabnu. Wanta sana yaaduudhaan nagaa dhabnaa, wanta sana yaaduudhaan dhukkuboota armaan olitti an ibseefillee saaxilamuu dandeenya. Yaa saba koo, yaa lammii koo, maarree kan haaloo namaa ba'u Waaqayyodha. Miidhama keenya, madaa keenya, ofii keenya wal'aannachuudhaaf, ofii keenya of gargaaruudhaaf, hirriba nagaa rafnee buluudhaaf, lubbuu keenyaaf galaa godhachuudhaaf dhiifama gochuun sammuu keenyaaf psychological benefit hedduu qaba. Rakkinoota armaan olitti ibsamaniif saaxilamuu dandeenya, miidhamuus dandeenya waan ta'eef. Kanaaf adeemsa keenya suuta suuta adeemsa keessa sammuu keenya, jireenya keenya, lubbuu keenya dhiifama haa shaakalsiisnu. Dhiifama gochuu haa barru. Dhiifama gochuu dhiisuun nun nu miidha. Yoo goone immoo tasa yoo nu miidhuu dhiisuu danda'a. Dhaloota nu dudduuba jiru, ijoollee nu jala jiraniif garuu wanta nun facaasne sana yeroo haammatanii gatii isaan baasisuu danda'a. Yoo nuun dhiisne garuu lubbuu keenyaafis hedduu nu fayyada waan ta'eef, Waaqayyos kana jaallata waan ta'eef, karaa fagoo deemuudhaa fi jireenya ofii keenyaa jiraachuudhaaf, mul'ata keenya galmaan gahachuudhaa fi dhukkubaaf saaxilamuu dhiisuudhaa fi akkasumatti sammuu keenyatti wanti sammuu jedhamu jira mitiire, yeroo dhiisnu nagaa nuuf laataa, gammachuutu nutti dhagahama. Wanta nurratti ta'e akka namaatti, akka sabaatti miidhama kee rabbii keetti dhiistee, nama sanaaf dhiistee nagaan jiraachuun hunda keenyaaf nu fayyada waan ta'eef, garaa dhiifamaa waliif haa qabaannu, waliif haa dhiisnu, nagaadhaan haa jiraannu. Addunyaan kun kontiraata, bor hundi keenya iyyuu hin dabarra. Yeroo dabartuuf jennee haaloo ulfoofnee miixuu haaloodhaan rakkachuurraa, miixuu haaloodhaan ciniinfifachuurraa Rabbi nu haa baraaruun ergaa koo har'aadha. Egaa waliif haa dhiisnu, walaa jaallannu, karaa dheeraa waliin haa deemnu. Yaa saba koo, yaa lammii koo, dhiifamni galaa lubbuudha. Akkuma nuun namaa dhiisnu Rabbis nuuf nu dhiisa waan ta'eef. Waan na dhaggeeffattan barsiisa jettanii yaaddanii yaada kana share waliif godhaa. Facaasuu keenya hin dhaabnu. Guyyaa biqile haa biqilu. Hundi keenya immoo dubbifannee ittiin of haa ilaallu. Peejii kan yeroo hordoftanii gaarummaadha kan isin barattan. Peejii kana yoo ittiin wal gorfanna, yoo peejii kana hordoftan ittiin wal barsiifanna. Ijaa kanaaf hundi keessan follow godhaa. Waliif dhiisaa, wal jaalladhaa, jaalalatu nama baasaa. Kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa soruudha. Social media wanta gaariif qofa haa fayyadamnu. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Horaa, deebanaa, dagaagaa. Warra as jirtaniif guyyaa gaarii, warra biyya jirtaniif immoo halkan gaarii hawwaa. Deebanaa.